كيبور ملتي ميديا برودكشن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسة نقلة ففتي أكمله تندور فجينيتو جبات الركالة دلقان فكتون ففتي الرابودا إسلاما فأورمون كيسان كبن كودا غافدو في ملتو بيا كينيا كيسا تاتن دلنما نمو مبلسا أتو أبوليسو مافتل جدتيسا دلقان فكتون تاتن أكمله تن أمة دبر على أكسفت كله بيتنا كيسا يود أفتي ببفتو قام في تكام ملي قد باتي شبفتو وان غاري فكيسون ميديان مدفتو وان ألو تدفون سكالتي كبفتو تن أمانتا غاري كيسا نمبافتو تن الدنيا قوتو ركنا بدافتو دلقان قبانسي نملالسيتو تن بؤورة ديني كينيا فالسيتو دودا أورمومات هندين بكفتو سبسف أمبول أمتكو بدا وان ففي فدني ففي سارن حدا كنافم فدتو أورمونا غنكما من إثيوبيا وندي أكسما من إثيوبيا وندي أكسما Dhageenna callifnaan seenaan nu komata Afrikaa fuun ta'utaatenkum fokkata namni sammuu qabu yoom kana hojjeta baratee hojjete addunyaa jijjiira waan fokkataa fide dhalan cabsumiira maqaa dha'ee waamuuf arraban na jibbe dalagaa addunyaan tumtuu farkaaf dibbee dhihoo waa dhageenyaan natta'eera dhibee amma dhoksuun ta'u nan dubbadha baase dhukkuba yahudaan nu keessa facaase kan ummata dhihaa jiruu si tamsaase kan dhala waa yaadu hunda qalbii raase homosexualii saala wal fakkaata nu qarooma addunyaa wallaalle akkaata tuutti badii malee hin qabne arganno tan uumama irraas hin qabne hubanno loonuun fayyadamu saala wal fakkaata sila addunyaan tun maal ta'aarti laata bineensota silaali kan bosonaaf mana jiruu isaa keessatti indalagu kana isin eenyuun taatan kanaan galle ana bineensuu isin caalee maal taatan jarana waa'een keessan kun na dhibee barana bineensi waa yaadu kalee yoo baradhu isin isaan geettan adda yoo hubadhu yoon xiinxallee laalu isin sammuun qabdan osoo qabaattanii lafa dabaan dhaqxan silaa waan fokkataan waan gaariidhan jettan addunyaa guddisuuf kakalee labdan har'a ahoo kuffisuuf maal gochuu caccabdan addunyaa guddisuuf kakalee labdan har'a ahoo kuffisuuf maal gochuu caccabdan maaf addunyaa faaltan waan fokkataaf yakkan aayikuun keessan dadhabaadha akkan silaan labsitani waan kana fakkaatu waan dubbachuun isaa arrabatti ulfaatu argamuun keessan kun dhabamuu haa taatu rabbiin haa qajeelchu ka qajeeluuf malu seerri isin labsitan namoomaan hin tolu namni isin hordofe borulleen hoffol sila qorattanii waan biraa dhabdanii moo mammarattanii kana nuu fiddanii tarsiimoo fokkata addunyaan diigdanii maaliif qabattanii wal keessaan fiigdanii dhiirti dhiira fuudhaa dubartiin dubara hedduutti dadhabnee sirritti qorannee siniif goone karaa jedhanii gaaf labsan addunyaaf dararaa gammaddee burraaqxe deeggartoonni dharaa jarri maaliin faallaaf dhama'aartu qaraa dhiirti dhiira fuuti waan si rifachiisu dubartiin dubara waan si gaddisiisu dalagaa khaaliqaan wal nama dhabsiisu kan guyyaa boruullee nama adabsiisu kan murtii ol aanaa nama kennisiisu waan namummaa kan kee hedduu tuffachiisu kan aadaa fi safuu nama cabsisiisu dhiirri sammuu qabu dhiira faana hin ciisu jaldeessarraa dhufne jedhaa turan kalee nutu kaayyoo jaraa hin hubatin malee maaliif akka jedhan amma fanuuf gale tirannaadhaan dhufne jaldeessarraa nuti adeemsaan namoomne dura namaa miti kanaaf jedhaa turte jarri kalee adaa kunoo eegalte kaa dalagaa babbadaa dalagaa fokkataa dalagaa jaldeessaa waan jaldeessa ta'uu jaraa mirkaneessa jarri jaldeessuma duruu namaa miti dalagaa jaldeessaa hin dalagnu nuti jaldeessa ta'uu jaraa hin shakkinu dur daran mirkaneesse taateen amma arginu amma fedhe madaquu bineensi bineensuma adurree mana galtuuf qeerransatu eessuma gaafsi nyaachuu fedhu dura dursee gunguma jarri tunillee tooftaan dachee faalte suutuma eega tirannaan dhufte jarrillee jaldeessuma dalagaa jaraa silaallee daran mirkaneessuma dalagaan fokkataan kan ibsu doofummaa waan hamaa fokkataa fidan sodoomummaa kan nama dhoorgatu amala namummaa facaafte jaldeeyyiin gocha diiniin faallaa ka'aa mormaa hunduu maaf cal jennee laalla ka'aa mormaa hunduu maaf cal jennee laalla kanan beeknu nuti hin baranne kalee isin warri baddan wajjin badaa malee isin hin hordofnu isin faanan buunu دين كان فالمتاع يودون اسكدون
din keenya falmata hiyodunes kadun nu kanan dhageen nu gannun seenu gurra bakka fiddanitti deebisa boonurra waan gurraa funtolle cabamantaaf duudha dhiirriyoo maal jedhu dhiira akkasaafuudha namni madda qaba madda amanama gaafuma argamu fakkaattiin isaa nama uumama hunda keessaa irra kabajama kanaaf of kabajuun nurratti dirqama gaafuma nu uumu rabbiin biyyee irra bareechee nu uume waan hambifne nurra takkumaan nu tolche adeemsaanii miti ilmaan jaldeessaatiin sanyii nuti jaldeessi uumamaan waa balleessuu hammaata waa balleessuu kanallee achii dhaalte fakkaata nu maalummaa jiraatu wallaallee irraa akkaata kun gurraa dhageetti aadaan keenyaan ala kun gurraa dhageetti aadaa keenyaan ala fagoo soo jibbinuu ol nu seene gola amma immoo nu marse dhiiroo maaltu fala jiruun nutti hadhoofte wallaallee irra mala mee maaltu nu hafe yoo qiyaamaan ala ummanni fokkattuun dachee gubbaa yaatu yoo waan fokkuu fidde addunyaadhaan faaltu isin hoo hayyoonni maaf ustanii ilaaltu isin hoo hayyoonni maaf ustanii ilaaltu ana naaf hin galle dhiiroo maaltu fala taateen amma dhufe addunyaadhaaf bala rabbiin nun salphisin nu haa baasu jela rabbiin nun salphisin nu haa baasu jela addunyaa salphisa gar malee xiqqeesse gaafa dhala namaa jaldeessa fakkeesse salphina akkanaa nutti hin dhiisin rabbi taateen kun fokkata nama cabsa qalbii rahmaan si warwaanne yaa mootii gararraa aduwwoota tanneen fashaleessinurraa aduwwoota kanneen fashaleessinurraa nu islaamni nagaadha warra nagaan jiraatu warra namooma qofaan kabaja namaaf laatu seera olaanaa qabna sirna ittiin bulmaata kan addunyattii tanaaf ta'u faroo furmaata kan addunyattii tanaaf ta'u faloo furmaata rabbiin keenyan hayyamu waan seera kanaana addaa gaaf diddee keessaa baate ganda lachittuun badda gaaf diddee keessaa baate ganda lachittuun badda Kebor Multimedia Production